Dinquu dinqa sabaa mee eessarraa ka'een eessarraa eegalu seenaan dinquu dayyaas waan dubbachuuf tolu nama kaayaaf kaayyoo isaarraan gufanne kan lubbuuf sodaatee diinaan jilbiifanne jirmotu baan jabaa kan dhaabnin sossoone hundee keettu raga kanaaf ormin moone ijoollummaa keetiin qabsotti makamtee lammii kee gurgurtee ati yoom bitamte gamna ilmoo namaa kan dursee dammaqee dukkana doofummaa kan beekumsaan haqee daandii sirrii irratti oromoota naqee dungoo sabaa ta'ee nuuf ifeera baqee waan gaarii hojjattee sin dagatu seenaan fakkeenya nuuf taate kanumaaf si feena barnoota bal'istee guutuu oromiyaatti hiyyummaa injifatte akka afrikaatti keenyatu nu bitee nu cabsani kalee lafeen cabsuun mala diinaaf galee amba gammachiisuuf waliif taana gufuu guddina olii jibbaa argaa wal kilaafuu akka waan kan ormaa nama gahu dhaalli hinaaffaadhaaf jedhaa walii murra baalli kanatu na raajaa waan nama dhibaati dhiiga jibbee siifawwu kufaati osoo isaan rafan xaarteetiin hojjattee bu'aa dafqa keetii qabeenya horattee si kuffisuuf jecha shira sitti yaadu olola afuufaa sababa barbaadu hayyuu qaroo sabaa beekumsaan fagaatee kan jireenya isaa guutuu oromoof jiraate wanta qabu irraa saba isaatiif laatee ifa nu garsiise qoonni ati baate ilma hojiin isaa kan abbaa fakkaate akkamiin dagannaa waan ati nuuf taate guutuu oromiyaatti lammii isaa barsiisee qabeenyaan gargaaree addunyaa agarsiisee kan beela'e nyaachisaa kan daare uffisee kan dhibame yaalaa kan kufe irkisee kan dhabe barsiisaa barnootaan guddisee namni tokko dhabee sibiraan rakkatu baankii hiyyeessaa fi qabaataan abdatu namni ija takkaa biyyeen hin taphatu dinquun qaama keenya sabni haa tikfatu warri maqaa isaa xureessuu feetanii maal jettenaan jedhu boru gaabbitanii gaafa dhugaan baate isiniifuun toluu jabaa keenya tuquun oromoo wal lolu qabeenya qabdurraa kophatti hin nyaanne rakkoo sabaa laalaa garaatti hin jabaanne ilma abbaan qabne guddiftee kee goota jaalalaan nu bittee oromoota moota kanaaf si gubatu warri abbaa garaa ati hin yaadini oromoon sii jira ati goota keenya diinagdee injifatee bobbaaseetiin yaasee horeetiin tikfate lammii keetiin alagaan faarsitu qabeenya kee fuutee ormaaf hin oolchitu faanatee qabatee haa imalu namuu diinagdeen guddatee martuu haa qaroomu durillee oromoo diinni cabseen beeku gadhee jala deemtu kan xurreetta keeku waan golaa fi golloon keenya qabdu hunda masa kee nuuf fidee agarsiise madda albuudaa fi warqee qabeenya gurguddaa kana gaafa argee san irra idda oromoon qabsaaya kana diinuu beeka keenya ofi dadhabne kan nutti ta'e sheeka dirqiin miseensisuu kiyyoo diinaatitti waan keenya laalu qaban jalatti akkuma gaafa oromoo uffisanii gocha naqanyaadha san nutti deebisanii qaama ofiitiin yakkamaadha jedhu hojjetee kumaa nurraa dhaamsu dinquu dayyaas keenya hamileen siin cabanii kaayyoo karoora kee ragaa kijibaatiin eenyullee sitti yakku olola diinaatiin antiiga koo shakku ati qabsaayaadha jagna dhatee lolu arjaa harkaan kennee yoo dubbates tolu abbaa hamba maraa diitaa kiila lixe seenaa kee barreessee hin danda'u fixe akka lammiin kan kee barnootaan of qaru kolleejjii ijaartee hunte abdii boruu eebba oromootaa abbaa faadhaa qabdaa kanaaf si badhaasee